ilmoon teessan garuu yoo mataan dhukkube biyya Jaapaan, biyya Faransaay, biyya Ameerikaa, biyya meeqa haakima geessuudhaaf fiidanii jechuudha. Garuu ilmoo haati qoraan itti gurgurtee guddifte guyyaa aaraa gabbaaftanii kumaata marree shanaa jirtanii jechuudha. Sila isin dhiiraa miti diyyuu haayilii ogaadeniif shiftoota isa kadirree dhawaa keessa nama fixu kan onne dheechan ittiin dhoytan hin qabdanii jechuudha. Mootummaan kun haga ajjechaa Oromoo irraan dhaabinitti nagee akkan barbaanne asumaan beekamutu irra jira jechuudha. Mootummaa dhiiga namaatiin gabbaramu jechuudha. Dhiiga namaa gannaqee ka dhiiga namaatiif gabbaru jecha. Mootummaa karayyutti ibidda qabsiisee laala manni kiyya katti ifu manni ni anjaarradhe je'e taa'ee gammadu jechuudha. Mee dhaabboota siyaasaa wajji wal mormu warra qabsoo karaa nagaatiif qabsooynaa jo Oromoo faannoo tana bakka jirtummee waan fedhan haa wal godhani. Garuu dargaggeessa Oromoo harka qullaa mana taa'u gaffuutanii gagguurtanii rashanuun kun sodaa rabbiillee hin qabdan. Dhugaa rabbi. Garaan nama badawaan Oromoo kan hoggaa dubbatan. Amma Kurnel General Hailuu Gonfaa tokko qawween dhaabbachuu qabdi nageen. Hailuu Gonfaa eega nagaaf akkanatti hawwitee jaalatte. Warra oliigessi ergu kanaan ajjecha dargaggoota Oromootirraa dhaabaa nageenyi akkasi dhufaa maan jenneen. Oduu ajjecha biyya keessa dargaggoota irraan dhaabin obboleeyyan qawwee wal dha'uun dhoorka barka qawwee wal dha'u ka hidhatee wal dha'u jiraa miti. Ilmaan haadha jalaa guurtanii rashanuu jirtan kun Hailuu Gonfaa. Ilmaan kee Sweden jiraatan, Sweden baratan. Jireenya gaarii keessa jiraatan. Garuu dhiiga dargaggoota Oromoo ka gabbaasanii fixu jiranii sani qoosuun ta'u. Yaaboo namni umriidhaan ture waa hedduudha harka. Yoo waa baruuf waa arkuu feete, dhaga'uu feete, biyya hedduu keessa deeme. Bishaan hedduus tarkaanfadhu. Umrii barakaatis qabaadhu. Waa hedduudha agartee jechuudha. Waa hedduu. Gara jabina keessaafuu amma ajjecha akka Oromiyaa keessa deemtu naannoo biraatti agartu. Ajjechaan Oromiyaa tadaangaa dabarte. Kana duba gurbaan warra Abdiisaa tokko Oromiyaadhaan bulchu jiraaja. Asiin dargaggeessa Oromoo fixaa. Asiin lafa Oromoo saamsisaa. Shimee minnoo tinni shimee yeellam. Mee warra abaa'oo kana dhiyaadhaati. Akkamitti ka nagee biyyaa eegan, akkamitti ka daangaa kabachiisan, akkamitti ka daangaan Oromoo kabajaa qabaatu, akkamitti ka sabaa sablammoonni wal keessa jiraatu, wal kabajee wal jaalatee waliin jiraatu deemaa isaanirraa bara. Maaliif isin akkuma OPD Tigraan isin fe'atte sanitti qeeroon fe'ina san isinirraa lafa keessee kiiloo 4 isin neeyxee jechuudha. Wanni biraata akka tabeeytanii jiru. Babush, manem. Isin diinni keessan ka jalqabaa ABO. Diinni keessan ka ta'anu qeeroo bilisummaa Oromoo. Diinni keessan uummata Oromoo. Firrummaan keessan eenyu OPDO. Odoo isin jajnuuti taanis wal guurrattee deemtee kunoo Orofaannoo itti ganda Amaaraa keessa akka harree daaraa keessa gangalatu achi keessa gangalachaa jirti jechuudha maqaa kiyya qabatte. Jara keenya maqaan Oromoo jedhu kun maqaa akka laafa dhufee miti. Jechi Oromummaa jedhu kun ka akka laafa dhufee miti. Arra Oromoon mormuu ol qabatee dubbachuun bishaaniin hin dhufne. Lafee namaa, dhiiga namaa, hayyuun meeqa itti kitimame, dubartiin meeqa itti dhabamte, ol deemaan meeqa itti dhabameeti arra dhufe. OPDOon akkuma waan isin fiddee tokko waggaa tattaatu na ajaa'ibsiisaa baran. Yaa OPDO qabsoo bilisummaa Oromootiin dhoqqee keessaa si baasee galata galchi. Karaa nagaa hojjechuu barbaadde nagaa Oromiyaa keessa yoo feete waraana bilisummaa Oromootii hojjis nagaa buusu. Dhaaboota Oromoo ka jiran wajjinis nagaa buusu. San hin taatu etta. Ittuma fuftigaa qabsoon isin dhaabbattu. Atis nama numa ajjeefta namni ni sumarraa ajjees waraanni keetis numa dhumaa jechuudha. Deebi'anii duba naggaateen jidduu Oromoon lama wal dha'uun haa dhaabbatu itti naggaadeedha tun.
نقادي ربك قلبي تيس قلبي تسنادي بسو ربك قلبي تيسني يا خنو namni alaa nu jaje nuti wal jajne namni alaa wa nu tufate nuti wal tufanne abo haadhumu oromota ilmaan deesse kan ilmaan si fixani imimmaan yaaftu tana jaati oromiyaa keessa mee guyyaa tokko oromoon nagaan baatee hagaltu guyyuma tokko oromoon kaabnee fi kaadree hattuu ganda keessa gadhiiftan tanaannawa baadiyyaa cufa imimmaan namni dhabee dhiiga booyu jiru tana tanas ummata raqaba bar amma warri naannawa gari filanii torban bulchan kun maallaqa kuma dhibba shanfaasi gaafatanii otin kannine milishaa takanya tendemtu si erganjan maalif lubbuun oromoo rakishaa miti dhufeetuma shaneetu edas bira dhufe shan simbulchini shanee mana kee kana cinaa dabre kuma dhibba shanama fidija yoo atin fidiyo talaga si gabbuuseetuma si dhawajan كادرين مال جانين وجاي مربي نقابتي يرى نوان نمني سنين جو على كيسن إفلالتني سلا إفنجت تاني تو الرجال كيسافو قرين شماليس أبديسا أوروميا كيسا بوبافتي 6 آني خا أوروميا هنن سولي سجرو لفا أورومو غرغرو رتي هذا أورومو بوتشي سورتي نمبر 1 أتي شماليس أبديسا وان أتي غوتو ورسيغا دي غولو جرايتشو وان أتي نغوري خسيغا دي توكو غولو جرويتشو دا مالف إلمو هاتي هاتون إلموسي هنبار سيفتي جان وان أتي هاتو تاتف كامنين كي شفتي هاتون مي أتي غيو ما توكو أما قامو قداك أبدا إكانسي أكانا سبيلا خاسو مصطفى لكو فكاتو سنخا كان مرمج أبسي ديموتو أرقب أورومو ردادة تايتشو خونيس كين قوياتو كو قباتي لفو أورومو دانغا أورومو خبي لفو أورومو هنسربين أتيدو باتي بيتا توربان أزابا غندخ ينيتو كوفا أزابا تبوسانيتي ليوتانا كما دبشان فراتانيتي ديماني توربان تو كوبودا ديبياني كمني دبشانن بدي كما دبشانن برا بربادا ايجانين اي سافرنا وان قبدن غرغرا ايجانين ورب الكعبه ورا كانت وري هاد اورومو ديغا بوچي ساجرو ربي عذاب خيسان بان خيسا ايسان انجلتي امباسيني ماشي ملس غافا مصطفى نقبيوا مويالة ترتي واجه تكان دبناتي قافة درة دوارة لقاء أبارساتوكو مصطفى نيفي واني هراري يتاكي مرافي جارتي تيستاكا في والرئيسة جابوت الرابقاني درة دوار فاني خيسا بوكي سابان آتي ايسا تورتي مو مالك حوالا بيالاتي تواتيس اكاونتي تسيني خرام موتو ما جابوتي تين توكون هجنو توني أوروميادا jala hanga gubbatti accounting tesila independent investigation injirate tokko keesan sila buko keesan igabaachu tokko keesan dirre dhawati jalqabe haga shimallisitti hadirre dhawa gadis isan hawala somali gurguddo dhaw involve godani jiran maalif ogga biyya ala kana dhufanis warra hawala san bira bu'an waan teef ganashanan kana tanatti chaba handirre dawa oromo ra ariya warra birati gurgura hawala wali date takasani sila amma dugumatti rakkol la fadhablumma kana mootummaan qalbii qabu mootummaan yaaduu dandehu visionii dheeraa qabu warroota kana cufa seenee qorate biyya alaati fi biyya keessatti trillions of money dhabaasa ummata kanarra hattoota wayin bulcheette dhiiga namaa taphattu tana ilmaan saaniitiif ala kanatti waan cufa sakuur godhan isaan garuu ilmaan hiyyeeyyii oromoodha boru biyya dhabsiisuuf deemanii jechuudha biyya maleeyyii godhuu deeman kana I think arrafaan manumattiin dhaabaa tokko mallee oromoon ammallee oromoon ilmaan oromoo mana hidhaa jogola keessa jiru san jogola moo maal jettan
Hararitti hidhamanii jiran jireenyi isaan keessa jiran jireenya azaaba nama achii baheetu hima akka waan bulchitoonni naannawa sanii ilmaan Oromoo irraa hijaa qabaniitti tiriit godhamaa jiran ummanni Oromoo kana beekutu irra jiraata warri mootummaa keessa dalaydan dhimmi kunnu laallateettan joollee Oromoo ta namicha itti gadhiiftanii namicha maqaan isaa maali namicha warra turkiisanii hojii maqaa tokko qabaan si'a itti gadhiiftanii hiisisaa jirtan kana deemaati laala deemaa laala kakara kaanii hidhamtoota dirree dhawaatti gaafa Soomaaliinii fi Amaariinii fi Oromoo wali bu'e Oromoota achitti hidhaman ka warra Amaaraatiif warra Soomaalii Ibrahim Yusufaan bilisa baasan warra Oromoo garuu hidhaan baasinaa yakka isaan hin godhinu irra kaaya ganna 25 itti farada jettanii murtii cubbuu irra dabarsitan san ummanni Oromoo sagalee ta'uufii qaba ummanni Oromoo sagalee ta'uufii qaba abbaan ilmaanii wajji hidhame san waan Adam Allaalle dirree dhawaa keessatti Oromoon je'e rubuusaa takka hin jenne rubuusaa takka singoone waan Mustafeen ugaasni isaanii durriyyee Kanadaarraa dhayxe akkana ji'ibadi jedhanii googaraatti uffisanii iqaa bakka dubartiitti fuula uffisanii daangaa dabarsan san caala wanni Oromtichi kun godhen jiru Oromoo ta'uusaa qofaa fi manni murtiidhaan gatii isaan ta'eef ilmaan Oromoo murtii cubbuu dabarsan bulchitoonni Oromiyaadha bulchineettan dubri keenya bebbereedoon achi jirtan joolleen tun horteeteessani ilmaan keessani maqaa Oromoo jedhu tokko waliin qabdan ka biraan qabdan waan biraa yoo godhuu fi dadhabdan dhaqaatii ilaalaa maaliif hidhaman ja'a gaafadha seerri Abdii Allaalee hin hiine Adam Allaalee hin hiine ka Oromoo dirree dhawaa keessa hidhu ka bor wal nu gaafachiisu jechuudha silaa biyya san keessatti ka hidhamuu qabu ugaas Mustafeedhaa jechuudha dirree dhawaa keessa ka hidhamuu qabu kanama arrabsiisee waltajjii qopheessee ka ammallee magaalaa san keessatti hokkarri kaka'u karaa bane ugaas Mustafeetu hidhamuu qaba silaa Oromoota isin ganna 25 itti murteessitanii miti kanaaf joolleen naannoo dirreedhaan mana hidhaa keessa adamfamaa jirtu joolleen adaree biyyoo keessa killilii adaree maali isaan akkamittiin killilii jalafumu Oromoo cufa fuutee ciccirtee aboo viidiyoota rabbisii haa balleessu killilii mee akkamittiin jame mee akkamumattiin handura keessatti gadaameessa keessa gadaameessi biraa uumameen jedhamu maali wanni kun anumaaf liqinfamuu dide Mega warra medical terminology barate kana fi doktoran gaafanna laata gadaameessi tokko keessa gadaameessi biraani uumama maarif magaaluma teenya keessatti handura biraa uumanii magaala jedhanii jechuudha kunis projektii Oromoo itti silent godhuuti kanaas itti deebi'amaa jechuudha akka kana quufanii xarraq jedhanii qabaa nagadhiisaa jedhan kana ta'uuf hin deemtu jechuudha amma nama tokko qondaalota isaaniiti moo hoogganoota isaanii keessaa Oromoo dur walloleen illeedha arra ijaarraa baafachaa jira jan killilii adaree biyyoo san keessatti arra angoo qabanii killilii ifiin jedhanii Oromoota amaddi damkudhanfaa dura wallolaniini hijaa baafate hijaan isaanii ta'a akka haga nama ajjeesuu takka geesse jechuudha naannawni san yakkaan cubbuudhaan akka dargaggoota Oromoo sagala ajjeessa beektu itti gaafataman wanni harka walirra qaqqabanii dabran taphni kana booda dhufu tapha akka dursan hin ta'u jechuudha tapha abalu nuunaa deemu abalu guyyaa haadheereessinuu fi abalu kursii jalatti haa qabnu jedhan ta'uuf hin deemu jechuudha kana booda dhufu tanaaf Oromoon tokko garaagarummaa isaa dhiphisuu lamada taa'ee waliin mari'achuu sadaffa yoo dhugatti warri ma abbi dawa ta'u Oromoo miliyoonni tokko Oromoo leen jenne lakki namni miliyoonni tokko haadhu mukayatte kun eegaan gas isa jaalatte ilma kee ta'e dhaqiitii Oromiyaa keessa nagee uumuudhaaf kana godhaa ja faarfattee bultoota